walumaan obboleessa keenya ilma Oromooti sirba qabsoo sirba shaggooyyaa akka qabu simee jira inshallah bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam nagee qabdanii jirtanii baga nu jiraattanii nutis jirra alhamdulillah kunoo bakkuma jirtan salaamtaan keenya to'orneerraa burqitee simbira haadha qabdu jecha kunoo har'a Maamud wajjin isin dhufe salaamtaa gaafatamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya nagaa fayyaadhaa jirtanii yeroo jireenya maal fakkaata? Onu har'aan tana dhufnee jirra. Har'aan tana maaliif dhuftanii maaltu jira jechuun keessan oolamu? Har'aan tana oduu gammachuun isin qaba. Oduu gammachuun san maali jechuun keessan oolamu? Mahammad obboleessa keenya egaa namni obboleeyyan jee ol qabatee obboleeyyan rabbiiti. Mahammad kanas dhugaadha. Waan as fidee fi maali akkasii dandeettii qaba. Dandeettiin isaa maali jettan yoo jettan sirba afaan Oromoo sirba babbareedaa duraanuu yeroo biyya jiru qabaachuu ture akkana himetti sirba baasellee qaba. Akkuma nu himetti sirba sanillee nutillee agarree sirba Oromoo babbareedaa karaa shaggooyyiinis ta'u karaa hundaanitti dhiyeessuu danda'a. Saniifuu nama dandeettii kana qabu nutis cinaa dhaabbachuu qabna. Waan cinaa dhaabbannu waan biraatu hin ta'in YouTube banneetii fi ummata bal'aa kana wajjin ummata bal'aa ummata jaalatamaa ummata kabajaa qabu kana wajjin wal barsiisnaa jenneeti as baasne. YouTube baharbanii fi jira illee jira. YouTube san inshallah linkii kiyya jala isiniif kaayaa. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya hedduu isin jaalannaa isin kabajnaa. Obboleessa keenya kana akka nu jajjabeessitanii laayikii gootanii subscribe gootanii akka cinaa dhaabbattanii isallee jajjabeessitanii isin gaafadhaa kabajaadha. Maaliif jettan ummata mujrima ummata zaalimtoota kana Mahammad mana keessan baasaa jechuu jiran. Nuti immoo Mahammad mana keenya baasuu dhiisaati. Kunoo obboleessa keenya waan dandeenyuun cinaa dhaabbannee waan inni dandeettii qabuun san akka mul'atee bahutti godhuuf deemna inshallah biiznillah rabbii waliin. YouTube's bannee fi dandeettii qabuun achirratti isinii dhufa inshallah. YouTube dhuunfaasaa maqaa isaatiin bannaa. Linkiis namuu if jala isinii keenya linkii san tuqxanii seentanii subscribe gootanii jajjabeessitanii kana maaliif nama hedduu ani gama kiyyaan nu bira galata guddaa qaba. Galata isaa waan kafaluu hin dandeenyeef waan dandeenyutis goonee fi akka nu jabaatee hamilee godhatee dandeettii isaallee achirratti isinii fidutti isinii mul'isutti gargaaraa jechuu kiyya. Oromooti jee qaqqaalii hordoftoota keenya qaqqaalii isinillee akka nuun qaanyeen isineen ni beeka. Maaliif akka mataa ol nu qabdan ni beeka. Maaliif subscribe gootanii cinaa dhaabbatanii har'aan tana gurbaa kana hedduu jazaan isaanii biraan dhumtu akkasitti naamulli isaan isiniin jaa. Ummata Yahudoota mujrimoota isinillee garaan asin gubatu Mahammad asirraa bahuu dhiisaatii kunoo inshallah yeroo gabaabduudhaan beekamee dandeettii qabuun saniin Oromoodhaaf as bahee akka dhiyeessu abdiin qaba. Mahammad waan jettan arrame. Ani wanniin jiru duraan dursee ummatuma musliimoota kana dhaamsaan dhaamuufiin qaba. Isinii kun ilmaan Oromooti. Nama dhaadattanii waan akka malee namarra dalagu waan tana osoo anaa bichaaf hin ta'in sodaadhaaf je'ellee hin jiina hin sodaadhu. Ani Oromoo qaqqaalii isinii oliin Oromoo na jaalattuun qaba. Ilmaan Oromoo gaggaariin ni jirani. Amaluma kana rabbi isinirraa hambisuun jaa isinuu. Du'aamaan isinii godha. Ilmi namaa rabbitti amana malee namatti hin amanu. Dhageesse. Mahammad kophaa jira jettee yaaddansan Mahammad alhamdulillah obboleeyyan gaggaarii hojii isinummaanuu karaa nagaa rabbi isinaa deebisuu isiniin jaa. Isinii kana mariifachiistanii isinii du'aa godhu jira. Ilmi namaa wallola lafatti walloleetii walitti araarama bifa seeriitiin bifa waan tana waan fokkottu rabbi birattis fokkottuudha nama birattis fokkottuudha. Wanni tun addunyaa irratti inuman bareeddu. Nama waan namni akhiratti hin toltu duniyaa irratti hin toltu waan tanaan hin deemina. Nama walloltan keessaa namni Oromoon teenya hayyootii babbareedduu jira. Namni lubbuu namaatu yoo baase walitti qabee dhiiga walitti itichee nama nagaa godha.
Maanguddoonni jirti. Maanguddoon hayyootii qaqqaalii qabdi. Oromoon beekota ka addunyaa bulchuu qabdi. Rakkoo Maamad maanguddoo xiqqaa fi guddoo hin qabdu. Atis akka yeroo duraa akka maanguddootti bara isaanii seentee turte. Gaafattee illee turte. Uummanni kun amma Najjaash maqaa ibaatame uummata dadaafee dhumiti. Uummata nageefee dhumiti. Isaan waan fedhan maal? Hannaa fi hanna kana keessa girgirri oofanii rabshaa uumanii jiruu namaa kana agartee jiruu mana balleessu fedhan. Uummata dadaafee dhusilaa taate haatu takkichaan ni geessaa guyyaa san nagayaan. Otuma isaan bira jirtu akka maanguddoo taateeti isaan wajjin haaso'itti. Isaanii wajjin haaso'itti. Sila nama sammuu qabaatee ta'e. Adeemsa isaanii laalee tomaan arge. Nama kana manguddummaadhaan yoo ni fin dhage dhiiroo irraaniin harkadhamuun harkadhu. Duran ilaaltee barate. Laalee tun beeke. Isaan ilaalteera. Hoggaa isaan dubbii waliin. Silaa galtee. Hoggaa isaan dubbii waliin deddeeffataniin. Dubbiin tun naa galtee bifa manguddummaati yoo ni fin nama idaadhee itti dhaqallee jarri kun. Nama baasuu deemuu miti. Atu silaa galtee yeroo duraa isaan malaalte. Isaan maqaa isaa baatee maanguddoo taatee laaltee uummanni kun nama baasuu miti jettee murteeffatteetu nama sammuu qabu akkana waa takka ni madaala. Isaan amma waa'ee kana keessa hin jiranii isaan akkumatti baran. Asii achi fiiganiiti waan garaa isaanii qopheeffachuu bilcheeffachuu asii gadi fiiganii nama kana zulmii waan hin jirre irra oofuu. Tanama dalagaa isaanii akkuma itti baranii. Oromoon akka itti fatee teenya. Soora nama quubsu eelirra beekanii jette. Akkasuma. Uummata kana hoggaanii fi dura waliin dhufnurraa nama kana hoggaanii fi tara takka jee dubbii takkitti isaanii san duuba akka kudha takka jirtu beeka. Hiikuu danda'uu qabda. Laaleetumaan uummanni kun uummataa wajji jiraachuu danda'uu miti. Garuu hangaan lafa baruu uummati miti. Jeetumaan obsee. Hangas wajjin taa'e garuu adeemsa keessatti yookaan waan akkanaa tana fiden kalas onneen filigna jettee jechuudha. Ani tuqaa Oromoon fedhu haana jaalatan fedhu haana jibban. Ani Oromoon natti qaali. Fedhu haa beeku fedhu haa wallaalu fedhu haa bareedu fedhu haa fokkatu. Lammii Oromoo taanaan arroorroo isaanii inuma takka hin danda'u. Ilmi namaa bifa isaatti yaadni isaas adda. Isaanis yaadni isaanii kophaadha. Sammuu kana yaadanii illee hin qaban. Sammuun isaanii ganamaan laaqamte. Maal laaqamte? Uuma kanaan batte. Saniifuu rabbiin keessaa haa baasu. Nuti du'aa goonaa maaliif? Ishaalla dandeettii rabbii hin beekamtu guyyaa takka keessa if baranii keessaa ba'uun malanii garuu nuti har'a miidhaan irra geessan jenne isaanillee daranuu ittiin jennu rabbiin haa qajeelchu. Garuu karaa Mahammaditti yoo deebine Mahammad alhamdulillah rabbil alamin obboleeyyan isaa qaqqaalii bira jira. Nama hin qabu sibiilaan maal goonaa ni cafaynaa ni jeesnaa maal goonaa Mahammad yoo agartan akkas gootan. Mahammad immoo inshaallah obboleeyyan isaa qaqqaalii bira jira. Nama hin qabu san har'a alhamdulillah nama horee jira. Namni isaas kunuma obboleeyyan islaamaati. Waa takka godhuu hin dandeessan gara Mahammad maalirraa lafa bu'a. Maaliif Mahammad nama qabaarraan ta'an nama hedduu cinaa dhaabbata. Yoo isin har'a itti roodisnaa jettan namni isin dhiisullee hin jiru. Amma afataa teenya jara kana ni beektaa? Gaafa ni dura dhufu nama akka mijeetiin itti seenan ni beektaa? Nama namaaf yaadu. Nama anilleen biyyatti amma dura gaafa Hayilamaariyaam ayyaana irreechaa irratti akkasitti Oromoo fixe san sirba warraa isaa tokko dalageetiin ture. Sanillee gallakkisee tilis waa beekamtii hin agarree garuu Oromooti hawaasa bira hanga dhaqee. Dhaqee arraan tana waliin geenye. Arraan tana sirbiyaati maaliif ji YouTube yeroo banattu sirba keessan haaraa mul'istee hordoftoota keetti Oromoo ta'e bal'oo sanaaf dhiyeessita. Dhuganii dhiyeessa. Dandeettii qabdu naayimtee keessatti illee naayistee jirta. Amma immoo karaa danda'amuun Oromoo ta'e hordoftoota keenya hordoftoota keetti isaanis isaan bira dhiyeessiteeti dhugaa ati turtuu sirba baastee yeroo san jechuun har'aa miti waggaa meeqa dura dhugaa mul'achuu dhabdee yeroo san atis akkaataa itti warraa isa keessa jirra. Itti deebiteellee sirbullee hin dandeenye. Mijjooyine natti ulfaate. Waa hunda keessan nu ibsee jira. Mijjooyine garuu inshaallah rabbiin haa jiru ammaan tana isinis gargaarsa keessan maali obboleessan keessan kana jajjabeessanii subscribe gootanii fi jajjabeessitanii akka mul'atu nuuf gootanii jeetiin abdii qaba. Ni gootanillee maaliif hedduu isin kun nuqqaadidha.
akkasumatti akka nu jabeessan abdii qabna. Mahammad yuutuubsaas Mahammad Wuddiyaa inshaallah viidiyoo kanallee yuutuubsaa irratti gadhiisa. Yuutuubsaa irra gadhiifama akka na boonstan abdiin qaba hordoftoota kiyya. Isinis dhugaadha nan qaanyeessitanii na boonsitanii jeetiin abdii qaba inshaallah biiznillah. Yuutuubsaa billee viidiyoo tanallee bismillah yuutuubsaa irra gadhiifamti. Itti aanu immoo waan inni qabu dandeettii qabu karaa maal jettisaa sirba kee sirba qabsooti ka duraanii sanii garuu mataa xiqqishoo gubbaa keenya ammoo baatii guyyaa waa xiqqishoo boodaaf sirba afaan oromoo shaggooyyee aadaa harargee qabadhee tiin isinii dhiyaadhaan jedhan. Inshaallah biiznillah hordoftaaf daawwattoota kiyya Mahammad walumaan obboleessa keenya ilma oromooti. Sirba qabsoo sirba shaggooyyaa akka qabu simee jira. Inshaallah biiznillah viidiyoo isaatiin hanga waliin dhufnu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.